Barbaada. Waan dhiira ta'e Rabbi na jibbisiise jetti. Argaa dhiiraa arguu hin danda'u. Yoo dhiirri siin fuudha naan jee jette, haqi isaan na qabaa, na dhukkubaa, ni rakkadhaa jetti. Akka waan hafuurii na cituutiin tahaa jetti. Subhaanallah. Haayaboo, maaliif akkas taata? Ani hin beeku, seerii na godhanis ta'e ani hin beeku jette. Jinnichi jaarsa isii jibbise, jaarsuma isii argaa hin danda'u naan jette. Yoon ani jette halkan siree tiyyaratti ol bahu jetti. Ani dalagarraa bahee siree irratti ol baanaan jetti. Bakka kanaa qaama saalaa kiyya namni dhufee na shukkuumaa hin beeku jetti. Namuma harka qabbanaawaa qaama saalaa kiyya harkaan na tuttuquun argaa jetti. Hogguu qaamni saalaa kiyya akkasitti harkaan tuqamu jetti. Ani hin beeku, bakka kanaan jiraa, bakka san hin jiraa hin beeku jetti. San qofaa miti jetti. Yeroo gabaabaa booda, eega harkaan qaama saalaa kiyya namni kun qabate booda, qaama guutuudhaan narratti ol baha jetti. Gammachuun ani achitti argadhu, qananiin ani achitti argadhu, jireenya kiyya keessatti wanni hagas na gammachiisan jiru jetti intalti tun. Kana jette duba. Hogguu an achi gubbaa siree gubbaa ol bahee ciisee, akkasitti an siree irra baanaan narra ol bahee jetti jinnichi kun. Aboo, ni gartaa, ijaan ni gartaa jennaan, ijaan hin argu, garuu immoo qaama kiyya irratti akka namni na gubbaa jiru natti mul'ata, akka na tuqachaa jiru, na qabachaa jiru natti dhageehamaa jetti. Haayawoo. Qananii qunnamtii saalaa naa waliin godhe jette. Akkuma namni jaarsaa fi jaartii waliin godhutti. Duuba jettee, hogguun an siree sanirraa ka'u jette, bishaan qunnamtii saalaarraa narraa bahu yoon cuunfe, ansoolaa siree kiyyaa san cuunfeetiin irraa baasaa jette, innaa bishaan narraa achirratti yaa'u. Yaa subhaana man rafa'a as-samaa bil amad. Duuba ani rakkoo tana keessatti hin jiraa jette. Halkan hin ja'u, guyyaa hin ja'u, ibidda na qabsiisee jette jinnichi kun. Ani manuma siree sana ol seennaan haraaraa natti ta'ee jira jette ammas. Dhabuus hin danda'u jette. Yoon dhabe na dhukkubaa jetti. Maaliif sheekkootii naannawa keessan jiran masgida faa dheexee quraana akkasirratti qaraan maaliif hin gooneen jeen. Jannaan na hacuucaniitiin na cinqanii jetti. Guyyaan ani qur'aana irratti haa qaraan jee masgida dhaqee wanni jiru na ukkaamsan, na jeesuu barbaadan, na goggoysanii jetti duba. Lakkii, nama cimaa, sheeka cimaa agartee jinicha kana akkuma gaariitti sirraa qaree Rabbii nama sodaatu bira dhaqi. Nama dhugaan Rabbii sodaatu bira dhaqi, akkasitti walaan adhuun jeen duba. Maaliif isteeta biraa jirti, nuti asii waan si goonuu hin qabnu. Bakkuma jirtu sanii, yoo bakka sanii dhabde immoo haala mijeeffadhu, sheekootii ciccimtu, nama gartee afaan keessan dubbatu laali. Yoo jinnichi afaan san dubbate isaan hin beeku. Maaliif la'alla maybe afaan an hin beekne dubbachuu mala. Akkasitti Rabbi rahmata si haa godhuu je'eetiin waan hin danda'u gorsee karra ka'ee akkasitti adda baane jechuudha. Ummata Islaam, tana qofaa miti qissaan, wantoonni akkana hedduutu jira. Dhiirarraayis nama, wallaahi rabbal kaaba, namni kun nama na fakkaata, Paakistaanii Afgaanistaanii na fakkaata. Guyyaa tokko dhufee aniis je manatti halkan yeroo rafu namumaatu naa waliin rafaa je. Yeroo an siree tiyyarratti baanaan dubartuma dhuftee naa waliin raftuun arga je. Bal gariin isii dhiirumaatu dhiiraa waliin rafa duba. Akkasuma qoomiluutii qabdi jarri. Rabbiin si haa tiisu adeeroo. Akkana yoo isin jedhu an si sodaachisuufi miti. Kun hundinuu zikritti haajama, sodaa Rabbitti haajama, Qur'aanatti haajama, salaatatti haajama. Ati wantoota kana heddummeesse jennaan Rabbi si gargaara. Bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Jinnoonni akkuma ilma namaati. Yoo isaan tuqxe si tuqan, si miidhan. Yoo isaan mite si miidhan. Miidhamni isaanii hamaadhas. Humna Rabbitti kannee jira. Garii isii akka barartu Rabbiin goflaa kanneef. Jinniirraa ta liphii ijatti ni yaadatta qissaa Bilqiis mootii ni beekta Nabi Suleymaan alayhi salaatu wassalaam Nabi Salmaan amiin Suleymaan liphii ijatti arshii kursii mootii biyya Yaman Bilqiis liphii ijatti osoo ijatee banattee hin cufannetti siif hinna jetteen akkasitti kursii isiisan fette. Naam. Bararuu akkasii dandeettii Rabbii kanneef jinniirra tanarra. Jinniirraa gosa sareeti jira. Gosa jawweeti jira. Keessattuu hadiisa Rasuulaa alayhi salaatu wasalaam namtichaan tokko gaaf tokko akkuma aruuza seenetti mana isaa gisee ol seenu jinniin siree isaa gubbaa teesse. I mean jawween mana isaa gisee ol seenu jinniitu saree jawweetu jira. Jawwee tana meeshaa tokko harka qabaa. Aboo ati maali aduwwi Rabbi jee qalaw godhee jawwee tana fuudhee dhahee ajjeese. Wanni immoo jawween sun jinniidha malee jawwee asliidha miti. Jawween duutee namtichileen achumatti waliin du'e duba. Yaani jawwichaa fi innilleen achumatti inninis galaafatame jinnichinis jawween suni jinni waan ta'eef isallee ajjeese achumatti. Dhaggeeffadhu. Hadiisa Rasuulaati alayhi salaatu wasalaam. Kana eega jinnii ajjeese booda innilleen du'e. Yaa Rasuulallah, namtichi sun eega du'e booda gaa jaartiin Rasuula Rabbitti himte. Hadiisa saniin si ilaalu jira maaliif akka lafziin na afaanii hin banneef sirrumattiin si hima jeeti inshaallah. نعم وكان معه رمح جي الرسول عليه الصلاة والسلام. Namtichi meeshaa wayii tokko harkaa qaba. Fuudhee dhahee ajjeese. Jinnichi achumatti du'e. وفي حال أي زمن الذي ماتت فيه الحية مات الرجل جي فلا يدري أيهما أسبق موتا الحية أم الرجل جي. Namtichaatu dura du'e moo jinnichaatu jawweetu dura du'e kamtu addaan hin yaadannu jaan warri sahaabaa hadiisa kan odeessan. Namtichi jinnicha fuudhee mataa keessa qalaw godhe yeroo gabaabaa booda wanni sunis duute jawweenis duute gurbaan jawwicha ajjeeses yeroo gabaabaa buddee jee. Kana duba jee Rasuulli sallallahu فلما بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل الجنان التي تكون في البيوت إلا ابترد وذو الطفيتين. أمين جتون رسول ربي عليه الصلاة والسلام جني مناخيست أرقمت تاكا جوي فكاتي مناخيست أرقمت جوي مناخيست أرقمت رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكهن أجيسني جتشودا إرقما ربي أججيا يوم مناخيست أتي جوي قرتي جرجرتين أجيسن مالف jawween tuni jinnii ta'uu malti maal godhuu qabdati aboo yaa jinnichana abaarsi Rabbi sirratti yaabuu ni baatamoo hin baatu jettaan laal. Yoo jinniin tun tana gahaa taate yoo jinnii taate si dhageesse sirraa baati. Jawwee yoo mana keessatti garte daddafteen ajjeesin. Yoo jinnii taate dura jawwee saniin yaa jawwichana ni baatamoo mana kanarraa siin ajjeesamoo ni baata jettaan laal. Balaan Rabbi sirratti haa buutu moo ni baata moo hin baatu jettaan. Yoo jawween sun jinni taate, ati jechuu fi isiin bahuun waluma qixa taati. Yoo isiin bahuu didde, ifirraa dhahee ajjeese gusan sun jinniidhaa miti, sun jawweedha jechuudha. Hadiisa Rasuulaati alayhi salaatu wasalaam. Yoo isin jarjartanii jawwee mana keessatti hin ajjeesinaa. Akka dura jawwee mana gartaniin dura yaa aduwwii rabbii ni baata moo hin baatuu je'in ni dhageessi. Jenniin ni beekte afaan kee. Hin bahuu sin jettiimi, ustee teessiimi, si nyaachuu si fiidiimi, ifirraa dhahee ajjeesi. Baqadhu jalaa. Osoo hiree bahi jechuu hin kenniniif immoo hin tuqin. Naa adeeroo baradhu. Maal sodaattan? Wanni sodaattu hin jiruti. Afaanoo beektuun jettaniin obboleessa koo afandi. Afaan ati beektu hunda ni beekte jinniin. Naa afaanoo beektuun jettan inshaallah. Naam. Kanaafuu Rabbiin isin haa tiisu, Rabbiin nuti hunda nu haa tiisu. So jinniin tuni ilma namattis ni qananiiti, isinis ni qana. Rabbiin Quraana keessatti kunnoo aayata yaa ma'ashara aljinni wal insi qad istakthartum min al insi jedha Rabbi laal wa yawma yahshuruhum jamii'an guyyaa jinnii fi ilma namaallee Rabbiin dirree qiyaamatti wali qabu jira jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Kana jaan yaa ma'ashara aljinni yaa tuuta jinniidhaa jaan Rabbiin qad istakthartum aboo dhugumatti heddummeessitanii jettan min al insi ilma namaa kana hedduu jallistan jaan. Bar ilma namarraa nama jinnii gabbaruu jira bar. Ati biyyatti hin agarree? Nama gartee osoo buna hin dhuyne buna kana akaawee gibbii tana keessa facaasa buna kana dura. Aboo maaliif buna gibbii keessa facaasta isa jaaniin? Bar jinnoota dhufee yeroo tana garteen waliin buna nyaatu buna dhuguu jira jaa bar. Aboo kun shirkii dhabbaleessoo jinniin gabbaran. Rabbi ka gabbaramu. Hay. Maali wanni ati jinnii nyaachistu, wanni jinnii qallabduuf? Takka. Nama garii jira. Jinnii tana gabbarurraa midhaan kana osoo hin nyaanne midhaan gubee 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 gubeeti dirree irratti deemee facaasa jinniin haa nyaattu jee. Jinniin nan dhiistu jaa bar. Subhaanallah. Ilma namarraa. Kanaafuu wantoota akkas irraa fagaachuun akka malee barbaachisaadha jaran.